إلا حبيب الله إلا رسول الله إلا حبيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Ijoolleetii torban naannoo innee walitti deebineeti jira. Tun sagantaa teeysan, sagantaa siiraa Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Dhugaa Muhammad ja'an, Nabi Muhammad hogga ja'ame sallallahu alaihi wasallam ja'ame. Maashaa Allah, Allahu Akbar. Sagantaan teenya ta torbaan dabree bakki itti dhaabne hoggaa Rasuulli dhalate. Barri Rasuulli keessa dhalate aamal fiil jenne. Aamal fiil jechuun maal akka ta'e himne, akkasitti dhaabne jedhe. Akkasii, maashaa Allah. Achi booda gaa hoggaa achirraa eegalla irraan kana inshaa Allah. Hoggaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhalatu aamal fiil san keessa arbinis deebi'ee Makkarraa Makka nagaya taatee, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam baruma san keessa ummaan isaanii deeyse. Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam hoggaa deeyse Abaa Xaalib akaakoo isaa san bira geessitee, akaakoon isaa akkana laalee, mucaa bareedaa, mucaa akka das nama jedhu kana laalee, maqaa isaa Muhammad je'eeni. Makka, Ka'baa, qiblaa ummata Islaamaa hulaa banee keessa ol naqee. Rasuulli hoggaa dura dhalate Ka'baa keessa ol seenee, achirraa baasee, aqiiqaa hunda irraa godhee, qalee, ummata nyaachisee, mucaan naa dhalate je'ee akkasitti ummata gammachiisee, ifiifis gammadee, ummanni Islaamaa maqaa Muhammad jedhu kanaan aduun gaafa sannuu bariiteen isiniin jaa ijoolleeti. Akkasitti Muhammad jechuun tun maali jedhanii ni Abdul. Muhammad jechuun faarfama kadachii samiin isa faarsitu. Kana mukaa citaan isa faarsitu. Kana maasa'aan isa faarsitu. Akkasitti nutilleen arraan tana isa faarsina. Mee ogu takka sallallahu alayhi wa sallam, salawaatu rabbii wa salaamu. Rasuulli keenya erga dhalatanii aadaa biyya isaanii, biyya aadaa Arabaatitti, hogga mucaan dhalatee, ilmoon hogga dhalattee, fuudhaniiti baadiyyaa geessan. Baadiyyaa jedhanii lafa bareedduu, lafa hoggachi dhaqe namni afaan sirri barata. Qilleensa bareedaa jira. Aarri makiinaan jiru. Warshaan qushaasha guddaa afaan bakka hunda hin jirre. Meeyira kunuun lafa akkanaa kana achi geessaniiti aadaa isaaniititti nama baadiyyarraa dhufu jira akkanatti gaala qabatanii, harree qabatanii dhufanii mana namaa. Ee, gandii kun ijoollee luusiftanii qabdanii jedhanii, hin qabnu. Yoo qabaatanoo hunoo mucaa tokko qabna hoodhaa jedhaniiti fuudhanii deemanii baadiyyaa geessanii ilmoo san ni luusisan, afaanis sirritti haasawa barsiisan, ammaas deebi'anii jabaatee dhufan jedhu. Akkasitti ganda gubbaa warri deemu san dhufanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallamii akkasitti baadiyyaa san dhaqee baadiyyatti Haliimatu Sa'adiyyaa namni jedhan luusise. Haliimatu Sa'adiyyaan akkamiif fuute? Akkuma reefu jeesan haa hoggaa dhufan deemaniiti ilmoo luusiftanii qabdanii namuu fudhatee, ijoolleen hogga san Rasuulaa wajji dhalatte hundi fuudhanii deemanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Haliimatu Sa'adiyyaan hoggaadha boodarra dhuftee warra Rasuulaa faa dhuftee, ummaan haati Rasuulaa hoggaa gaafatan, ee, mucaan hin qaba hunoo kana jettee hogga isiin garsiiftee, haya, maallaqa naa kenna. Maallaqa eenyuun naa kenna? Maallaqa abbaan isaan jiru, abbaan isaa du'ee jira, yatiima. Akkas taatu nuti ilmaa yatiimaa hin fuunu. Ilmoo yatiimaa maallaqa namaan kafalanii ja'anii warri duraa san dhiisee kutee. Eenyu? Abdulmuxxalib anaatu akaakoodha, anaa isinii kafala gizee jeen, akaakoon akka abban namaan kafalu ja'anii. Haliimaan boodarra dhuftee Rasuula fuutee, humaan qabu bakka ofirraa hin fuudhee deemaa jettee baadiyyattiin deemte. Achi booda waan gaarii takkaatti. Maali ni beeytanii? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hogga isa fuutee, isiin mucaa tokko qabdi, mucaa xiqqaa siitii fi isii waliin luysifte. San dura mucaan iyyee beelawee waan harma luugu dhabee Haliimaa tanarra ganda rabbashuu ture galgala san dura. Harreen isiin dhufteen yaabbattee dhufte qalloo tana akkana kuftee kufuu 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 jechaa deemte. Gaalli isiin deemtuun isaan harree yaabbatanii gaala kanarraa aanan elmatanii dhugaadhaa akkasa karaa deeman. Gaalli isiitis huqqataa kana aanan waa takka hin qabu guyyaa dura dhufte. Achi booda hogga Rasuula isiin mucaa isiitii wajji akkana luysiftee, mucaa isiitis luysiftee, abbaan manasii deemee gaala waan itti elman fuudhee hogga inni elmee laalu gaalli aanan guutuu, aanan dila kana. Ajaa'ibni dubbiin isaan qabatte. Amma achi deemanii ammaas harree isaanii yaabbatanii hogga qaceelan, harreen isaanii ta gizee dhuftu laaftuudha. Harree hunda dura andanya takkaffaa deemtee galte. Ajaa'iban gandi. Akkamitti harreen isii ta gizee dhuftu laaftu amma jabaatte? Rasuula gahaa Rasuula Rabbiitiin deemu jirti bar. Hogga mana galchite re'een isaanii, gandi isaanii ganda bakka re'een waan nyaattu hin qabne, horiin waan nyaatu hin qabne, ganda rakkataa lafa bareedduu kanaa tanaa miti. Barahaa tana keessa achuma keessa taa'anii ta Rasuula luysiftu tana horiin isaanii, re'een isaanii, wanni hundi asitti gammadde baqa. Jaarsisiitis laalee mucaa kana wayii jala deema mucaa. Ajaa'iban amma isaan. Gandi hundi ajaa'ibe. Aboo, bakka ijoollee gizee gandii ergatu, gandi isaanii warra re'ee eeguu fi horii eeguu fi gaala eegu. Bakka horii warra Haliimatu Saadiyyaa afaan oolu san achi geessaa jedhaniin. Hogga dhaqan waan dheeduun agaru. Waa takka meeyri lafa hin jiru. Horiin ammoo quufuma kan argan. Gammadanii warri kun sallallahu alayhi wasallam. Akkasitti amata 2 warra kana turee Rasuulli keenya. Halaal guddaafaa magaalaa kana keessa hin taa'in, baadiyyaa qilleensa urgaawaa kana urgeeffachaa, aanan dhugaadhaa, aanan Haliimaadhaa, harma Haliimaa luugaadhaa amal lamaan san turee, waliigalteen isaanii gizee dhumte karaa Makkaatitti, Makka magaalaadha haya, karaa Makkaa deebisanii. Rifattee isiin bakka ammaan tana mucaa kana dhabuuf hin deema gaa jette fuutee hoggaa isiin geeysitee, haati Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam irraa fuutee laaltee, mucaa kana silaa itti naa deebistanii, ammallee nin fedhaa, amal lamaan akkanaa naa idaa'a jettee fudhattee yeroo lammaffaatiif kara baadiyyaa deemte sallallahu alaihi wasallam. Sagantaan teenya tan arraa tana fakkaatti. Sagantaa itti aantuun torban walitti deebina. Rabbi isin haa guddisu. Rabbiin ilmaan biyyaa isin haa godhu. Barakadha. Torban walitti deebina. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.